jaarraa dhibban duratti akka seenaan himutti Oromoon abbaa biyyaa Oromiyaan akka biyyaa afaan isaa Oromoo biyyilleen Oromiyaa aadaa fi seenaa qaba seeraa fi heera qaba mootummaa ofii qaba mootii ka ofii qaba seera ofiitu mata heera ofii murata sirna abbaa gadaati waggaa 8 dabareen wal bulfata jedhee seenaan dubbata ka seenaa kennan beeyna dhufeetiin nu tuffata ollaa kenna ka ture mootii warra habashaa biyyattiitiin na cabsoo biyyattii Israa'elii bitatee dhufe meeshaa galaana qaxxaamuree ditiisee dhufe ture abbaan biyyaa Oromoon kinnifni Oromiyaa yeroo 4-5 ofirraa rariciree kaleerree har'an ta'u ka du'e boollaan ba'u akka seenaa naasoo ka jiru haa dhagahu eebata dhiira kalee waraana ofii qaree farda itti yaabbatee gulufee irra maree isa kaan eboon diree isa kaan billaan ciree wante rasaasa qilee ari'ee buusee qilee ofirraa rare malee yoom diina jala gale diinni yoom cabsee gale cabeetiin gale malee mootii warra habashaa harcaasisisee meeshaa farda jalatti jiisee nagaarita buusisee niitimaa gachisiisee kophaa isa hambisee kophee miilaa hanqisee galaana fardaan cehe miilaan isa ceesisee eenyummaa ofii beeksisee bakka dhufe deebise sabni Oromoo goota eenyu loleen cabsine kan nu cabsaniin tooftaa erga malaan nu cabsan nutti ta'arree gooftaa erga dheesseetiin gale mala biraanum malee Oromoo diinni cabsu isimaan cabsan malee jedhe mootiin habashaa lafa kaawwatee meeshaa hin aare hin gubate lolli Oromoon cabsuu gaxiinxallee hubatee tooftaa hedduu qoratee sadi keessaa filate nama Oromoo ta'e ka Oromiyaa dhalate ka Oromiyaa guddate ofii waamee gaafate goobana ilma daacee akka horii bitatee harka ofii galfatee gaafsan nu galaafate. Gobannis karaa beeka dhufaati isaa eega karaa itti akeekaa masakee nutti hin galle dhukaasa tokko malee malaan haaloo kaleessaa bu'uuf qubaan bultan molubaan bultan jechuudhaan akka nama nagaa walgahii marii waamee ummata marii dhufe dubartii harma ciree dhiira akka garbuutti harka mirgaarraa haame akka kanaan kaleessa nafxanyaan sababa goobanaatiin biyya teenna nu saame. Ummanni lolan seene mariif qophaa'ee dhufee dagun lafatti kufe goobanootatu daysiisee xurree seenanii malee xurree baaniin cufe akkasitti kaleessa goobanootaan dagamee diina qophaa'ee dhufee lafa irraa dhabamee weeraramee qabama. Yakkama akka kana nurra faarsiti jaleen galma yakkamaa kana nurra ijaarti gantuun isa diigamu malee sirna yakkamaa kana nurra deebisuuf xaarti isa diigame kalee sirni yakkamaa kana nurratti hin deebi'u jara diigama malee. Nafxanyaa iddaan buqqifne yoo dadhabne ilma itti guddifna jechuun kalee qabsootti kaane deemsa karaa dheeraatiif qabsoo hadhooytuu booda erga ifatti baane ilmaanuma dhalchinen sirnuma falmaa turre ofirratti deebiftee yoo ka ijaarru taane dhiiroo hin banne moo hin badhaane tuni ceeraa fi fokku aada malee wanna ta'uun hin taane. Bara dhufaa fi dabra balaa dhufu hundumaa goobanootuma tanatuma sakee nutti fida gocha goobana kanaas hin fudhatina dida keessattuu kun hidhamaa goobana moodarni hama ofirraa eegaa jama. Warri nafxanyaa fi goobana nurratti leellisu inni nuu nafxanyaa inni nuu goobana warra qabsoo sabaata dhiigaan as geette duubatti deebisu warroota akkasii kallachaaf kallattiin itti himuu malee irraa dalga qabuu nama hin feesisu. Sena wandale yo kan sena esumani dale yo kan sena esumani dale Obiyo sena wandale yo kan sena esumani dale yo kan sena esumani dale Naftanya darkina jete tefuma ufi jalati awale Kai hadik faate biye irti dajate Abiyot kafile yaate nurra kagate Naftanya darkina jete tefuma ufi jalati awale Kai hadik faate biye irti dajate Abiyot kafile yaate nurra kagate Gobana jarrati kami to kofa
ta'uudhaan seenaan galmeesse gabaasee goobana jaarraa digdamii tokkoffaa ta'uudhaan seenaan galmeesse gabaasee. Goobana jaarraa digdamii tokkoffaa ta'uudhaan seenaan galmeesse gabaasee goobana jaarraa digdamii tokkoffaa ta'uudhaan seenaan galmeesse gabaasee. Gobanni baranaa naftanyaa irra siirumaa baasee gobanni baranaa naftanyaa irra siirumaa baasee gobanni baranaa naftanyaa irra siirumaa baasee gobanni baranaa naftanyaa irra siirumaa baasee. Dagahi gafin kakate ya warra amana nyate ya warra amana nyate kadiga garof kareti angko ummatati baate angko ummatati baate gafin ummata kaleta kakapson irratti kaate talubun irratti baate tabin taate. Enutu tebita tebi oti bineensi nyaate badhaatu isee mataate badhaadha jedhaa gabbaate tasaasa namaa mukaate. Dagahi gaafin kakaate dabaloota reeta taate dabaloota reeta taate kadiiga garoof karreetti titiisa alaata chaate titiisa alaata chaate gaafiin uummataa galeessa takabsoon irratti kaate talubbuun irratti baate deebii hin deebine taate ati yoo mangootti baate deebii deebisaanuu taate uummataan falmutti kaate. Yaa goobana har'aa goobana kaleessa uumamni keessanuu Oromoon uumamne Oromoon balleessuuf isin uumatani Oromoma keessa erga Oromoodhaaf waan tokko hin goone maqaa Oromootiin kursii Oromoorra maal nu gootaa teessa gaafii Oromoodhaa takkattiin deebifne deebiin isii eessa hin deebisa jedhaa kiisii tanaafuu ta'e kiisi mataan keessa. Oromoon tokkocha Oromoo kam jaarta Oromoo kam diida waggaa lama ciiftee filannoon gadhufnaan amma na filadhaaf karaa tolcha jette akaafaa fudhattee ganda keessa fiida tasa hin taariin filannoon dabartu sin filannuun jiida hin baratta malee batii teessanirraa barachuu hin dandeenye osoo yakkamtootaaf shakkamtoota ta'uu keessan isin beeynu sirrooytani jennee nu isin amanne amaanaa kennallee isinii kennanne kursiirra isin kenne amaanaa kennallee karatti nyaatanii bakkaan nuuf hin geenne waan dhufuu hin beeku namni waan dabarteef waan dabarteen beeyne guddifnee gattina akkana nu gootani jennee nuti nayne aadaa wanti buutii dhagaa fuuna jennee buutii lafaa fuunee matarra uf kenne nurraa bu'i jennee warwaachutti jirra mana jala teenne maal teennee warwaanna buutii lafa buufnee dhagaa lafaa fuunee mataa keessa dhayu amma kanaan booda buutii fi bofallee amanuun hin ta'u duute jenne malee jarri warra biyyee arraabeetiin ka'u ishoo ola baatumeedhaa gaafaatti dhaabde nagaa buufte seenee Itoophiyaan hin hafne Eertiraan hin hafne gammachuu dhiichifne wal keessa ceceene tooftaan tantee garuu lola dhaabuu miti lola lama yeroo tokko seenuun feene addunyaarra fiitee gargaarsa horiitiif gargaarsa meeshaalee waliin sassaabattee humna waraanaalee bakka tokko jetti walitti dachaafattee sababa kana waggaa 100 dhiitee bulcha jettee karoora baafattee turin taatuu dhiisi
karoorri akkasii Haayile Sillaasee kalee galaafatte ishoo haaleessuma kana maqaa nagayaatiin addunyaa irratti argattee badhaasa hadha gaddeebite ummatuma kan kee yoo fittuu rasaasa hojiin kan kee kun addunyaa maqaleessii kenne badhaasa gaafii keessa galchee qaanesse mataansa Gujii fi Wallagga maqaa waraanaatti waraana leenjifte irratti bobbaafte ummata qulqulluu dubartiif daa'imman lafarraa hobbaafte isiin guyyaa tumtuu jaarri halkan tumaa maaliif sabni kenna jittuu lamedhuma sababni isaa maali mee kana nuuf hima Gujiinis Oromoo Wallaggis Oromoo ilmaan Oromooti obboleeyyan teenna hanga ati jara lafarraa duguyte nafxanyoota waliin gara keenya dhuftu maaf teenne si'eeyna ishoo artiistoonni sabaa wardiyyaa taphaatiin urraa hin tuqin dhiisii saba keenya yoo dhiisuu katittu rasaasa geerarsaa sirra gadi kenna Abiyyootu loltuu Oromoo bobbaate lafarraa hobbaate jenne maqaa kan kee galmee seenaa keessa dhaloota boruutiif galmeessinee kenna yookaan atattamaan Oromiyaa keessaa loltoota kee yaafi kumaanti poostiillee osoo olteen bulin uummatarraa kaasi uummata dammaqe uummata hubbeeke uummata wal beekee intarneetii cufuun ukkaamsuun basaasaan amantii fi kutaan gargarii qoqqootte gochuu hin dandeettu hidhaa fi rasaasaa kun furmaatan ta'u gaafilee deebisaa nama hidhuu dhiisaa akka hiitan gadhiisaa nama tumuu dhiisaa warra tumtan kiisaa kafixxa rasaasaan gumaa namaa baasa yoo uummanni bal'aan isiin fedhuu didee maaltu hidhannoodhaan ganda namaa keef isiin fiisuu fidee Baarri qawwee humnaan nama bulchan taree yaa nafxanyaa qawween nama bulchuu baree abdii teessan kutaa isin nyaatte sareen ishoo uummanni Oromoo gujiin teessoo lafaa uummanni Oromoo Wallaggaree lafaa Oromoon tokkocha Oromummaan lafee Oromummaan dhiigaa Oromummaan lafaa yeroo lammii teenna kumaanti poostiidhaan lafarraa tuquu lammiin kun maarrafaa jaarri jara fixee nuu dhufuu wayafaa ammumaan dammaqaa dafaa ka'aa lafaa walitti birmadhaa walin laaluun fafaa Wallagga duwwaamii tokko kennaan gargar nu qoqqootee nu caccabsuuf cufaa yoo dhaabsisuu baannee jaarri itti fufaa miidhaan Wallaggaa fi Gujii irra deemu baraaqee kennas boru deemee dhufa ishoo adabadhaa ta'a lakkisaa yaagantu waa'een bilsigina dubbii lamaan galin isiniin galtu yaa holotii baddee holola dhoofina hoolaan gaafa qalanka samii agartu bishaan kuluun jige haguma dhaqqabde silaafuu ol qabda kajige hin hartu osoo keessan beeyne wacan guddisina akkuma kaleessaa dogoggoruu maltu ulaa banaa hunda manuma seetanii goda jawwee seenuuf silamaaf jarjartu bilsiginaan baanan dhaaba goobanoonniif naftanyoonni dhaabde aangootti dacha'uuf tooftaadhaan daldaltu qilleensi ammaa kun obomboleettiidhaa dhagaamu karaa sadhiiroo hin agartu ofirra gattaa keessa raafamina bubbeen dabartu yoo gattaa'uu didde obomboleettiidhaan boodaree dhabamtu galaana bubbisu tambalii furga'uun markaba daddaaku yaabbachuun hin ta'u bilsiginaan kunis osoo hin dhaabatin daddaakutti jira itti hin tuutina kun waan lafa dhayu gommaan jala dho'e motorri gubate titee jira ka'u ka Oromoo taate tokkollee yaabbatin markabichi kun Oromiyaa keessa deemuu hin danda'u ishoo Yor kubbaa butee lammaa harkaan gahee lammaan kubbaa butee gara Abiyyi dhahe Abiyyi rukute kubbaan goolii ta'e jarri foorfeen bahe
balaa kuchisa taphataa waltee osoo jedhaa jiru hadha gaddachaana yoo nuti walirru diinni kubbaadha hin nutti gaddeebise akka kubbaa hulaatee na gubbaa taphachuutti jiran hin agarre marru malli ammaan tana daddafee nu baasu taphaa fi taphataa hattan dirree kubbaas dafnee haa jijjiirru tooftaa diina keenya kalee ofirraa cabsineen tokkummaa uummata onnee saba keenya surrii saba keenya daddafnee haa qarru tokko tokko kennan gargar nu qoodanii nu mo'achuuf malee akka taankiif jettiin nu mo'uu hin dandeenye hin beekani jarru jijjiiramni dhufeen shakkii tokkoon qabu akka ajaa'ibaa kanatti hidhaa dhufe erguma masaraa mootummaa keessa lukaan seene sirni nafxanyaatiin butameetiin kufe abiyyi oseennan gaafii oromoodhaa takaleessa kaate talubbuun oromoo kumaa fi kitilan jaarraa tokkoof qixxee irratti hobbaatu osoo hin deebisin hulaa irra dhiisee ofumaa oseenee hulaa gadi cufee sirna nafxanyaadhaa qabrii keessaa baasee nafxanyoota kofte harka qabee kaasee dabalamaa jechuun dhagaa harka kaayee hulaa jalaa banee nutti gadi yaasee hiriira nu baase hin dagate malee hiree nafxanyaatiin hiree oromootu aangoo isa baasee addunyaa irratti maqaa itti godhee noobeelii badhaase kana duwwaa miti qabsaa'ota cimoo warra qabsootan fuuldura furgaase warra aangoo irraa ofii gadi bu'ee aangoo isa baase akka Dr. Lammaa Magarsaa warra biira raase akka Xayyiba Hasan kaan aangorraa buuse kaan bakkarraa kaase OPDO duree aangoo ol deebise warra lammaan kalee aangorraa harcaase nafxanyoota hedduu kaawwan ofiin marsee kaan of jala dachaase halkanii fi guyyaa masaraa Minilik haaromsuuf fufe osoo qabrii qotu qabrii keessaa baase kitaaba nafxanyaan kalee waliin kufe waan nuti beeknu filsifinnaa jechuun baasee baatee gadeen dhufe uummanni fudhanne kuwwan hin tartaase kuwwan gubu fufe filsifinnaan kufnaan biltsiginnaa jechuun dhaabotee caccabsee walitti babbaysee dhaabee gadeen dhufe sunis hin dhaabanne oromiyaa keessatti oromoo biratti naannoo amaaraatiif nafxanyoota duwwatu olii gata farsa waan dhaabata kufe. nafxanyaaf goobana geerarsa tokkochaan walii isii shafaa biltsiginnaan baanan shafi amtee jirti iddiri himaa fi xurumba afuuftuun haa afuuftu dafa boottuu fi boochiftuun mul'ii fi hidhattee qoma ofiitumaa haa dhiittuu fi lafa duuti 4 kiiloo awwaalli gondarii awwaalan dhaqqabdan taaziya magaa yoo dandeettan tarii. Iba de qeerroof qarree barattoota teenya warra ofii dhumee aangoo isin baase isin aangoo baanan dursa qeerroomaa fi qarree hidhuu isin kaase biyyi nagaa ta'uu namni nagaan bara barattoota teenya warra naannoo amaaraa keessa ukkaamsitan dafaa gadi dhiisaa gara maatii jaraa atattamaa rara adaa isin duruu barnootaa fi miti nama waa barate achitti ukkaamsuuf maqaa barnootaatiin ergitani qaraa ilmaan abbaa qabdii dafaa gadi yaasaa barana wal fuune wal gadhiisaan jirru filannoo duwwatu gargarii nu baasa. Yoo filannoon kun nagaan kan hin deemne qeerroof qarreen kalee wayyaanee dhagaadhaan aangorraa harcaase barana isinis dhagaadhaan aangorraa harcaase.